Hawwo abdii walee jireenya isaanii waggaa torbaatamaa keessatti caama hedduu argaa turan garuu yeroo walitti aanan afuriif roobneen naa dhabamu hanga ammaatti nagarre ture. Addaddummaa guddaa argaa jirra. Waggoota isaan duraa keessa uummanni rooba hedduu argataa ture. Loonis aannan gaarii kennaa turan. Isaammaa kanaa wajjin wal bira qabamee naa ilaalamu addaddummaa guddaatu jiraa jedhan. Jaarmiyaan sagantaa addunyaa ganda isaanii keessatti gargaaraa kan jiru yoo ta'u kunis rakkoo kanarraa akka dandamataniif qofa otoo hin taane yeroo dheeraaf akka ta'utti deebisanii ijaaraa jiran. Lafa gogaa keessatti boolla meetira tokko bal'atu qotuun roobni deebi'ee naa dhufu boolla sana keessatti bishaan walitti qabu. Yoo akkas ta'e margi argame beelladaaleen lubbuun hafaniif dheedicha ta'a. Gara fuula duraatti maaltu ta'uu qaba isa jedhu yaaduun akkaan barbaachisaadha. Hayyoonni saayinsii akka jedhanitti haalli hamaan akkasii irra deebi'ee uumamuusaaf jijjiirama qilleensaatu sababaa ta'a. Itoophiyaa keessa kan jiru dhaabbata meteorolojii addunyaarraa Abubakar Saali Baabikar akka jedhanitti The climate in this region is driven by what is happening in the neighboring ocean. There are studies that indicate that this is the world. Haalli qilleensaa naannoo kanaa galaana olloota keenya keessa jiran irratti hirkata. Inni ammaa kun caasaa galaana ka gammoojjii ta'anirraa ho'a tattamaan addunyaa mudate ta'uusaa qorannaaleen geggeeffaman agarsiisanii jiru. Kanaaf waggoota dabran 100 ho'a tattamaan argametu jira. Ho'i ammaa kun immoo akkuman jedhe gogiinsa baatii bitootessaatii hanga waxabajjii jiru waliin hidhata qaba. Roobni deebi'een na argamu immoo lolaa bishaanii hordofsiisa. Kun ta'uun immoo fakkeenya jijjiirama qilleensaa qofa otoo hin taane walqixxee argamuu dhabasaa agarsiisaa jedhan. Finfinnee keessatti hayyuu imaammata haala qilleensaa akka ta'an Habtaamu Addaam akka jedhanitti. When you compare from the emission level from our contribution to the climate change. Faalama qilleensaaf jijjiirama qilleensaa mudateef qooda nuti keessatti fudhanne wal bira qabnee ilaaluun hin danda'amu. Sababaansaa faalamni qilleensaa irra hedduunsaa biyyoota guddatanirraa kan argamedha. Faalama qilleensaa akkasii ittisuuf immoo biyyoonni guddataa jiran kan akka Itoophiyaa maallaqa hin qaban jedhan jaarmiyaan meteorolojii addunyaa akka tilmaametti. Biyyoonni Afrikaa kanneen uffee saharaa gadi jijjiirama qilleensaa irratti hojjechuuf waggaatti doolaara biliyoona 50 isaan barbaachisa. Kun argamuu baannaan lakkoofsi namoota manaaf qe'oo ofii irraa godaananii akkasumas gargaarsa eeggatanii dabaluunsaatti fufa. Bulchiisa naannoo Somaalee keessatti sagantaa nyaataa addunyaaf kan hojjetan Alii Huseen akka jedhanitti. We need to build the community resistance to these shocks. And in that line we want to put more emphasis. Waan rifaasisa akkasii dura hawaasni dhaabachuu akka danda'u gochuudhaaf hojii ijaarsaa itti fufuu qabna. Kanaafis biqiltuuwwan dhaabuu gammoojjii gogaa kana gara fuulduraatti lafa lalisaa gochuun hawaasaaleefis ta'e beeladaalee isaaniif. Akkasii bulchiisa naannoo Somaalee keessatti milkaa'ina kan argate yoo ta'u caalaatti babal'atee uummata hedduu gargaaruu qaba. Ibrahim Kurbaad Faaraa maanguddoo umrii dheeraati. Ganda isaanii keessatti lafti isaanii hojii ijaarsaa gaggeeffameen bishaanii fi kan roobarraa argame jal'ifatanii itti gargaaramaa akka jiran ijaan arganii jiru. Birri hoo dhagataan haa beerti baan hallay koo hoolihi baan noo daaqay. Wanneen gaggaarii hedduu argannee jirra. Amma qotachuuf marga beeladaalee keenyaaf argachuu dandeenyee jirra. Kana malees citaa mana ittiin ijaarratan. Bishaan dhugaatii argachuun keessumaa beeladaalee keenya obaasaa jirra. Waan akkaan barbaachisaa akkasii hawaasa keessatti hojjechuun akkaan barbaachisaa akkuma ta'e fayyaan namaas eegamee lubbuu dheerachuun barbaachisaadha jedhameera. Hayyoonni waa'ee qilleensa naannoo akka akeekkachiisanitti faalama qilleensaa hanqisuun dhimma ilaalchi duraatti kennamuu qabu ta'uu fi gara fuula duraatti haalli daran hamaa ta'e akka hin dhufneef kan ittiin ittisanidha jedhu.